waaqayyoon yeroo kana nu kenne maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Nagaa jirtu bagaarra geessanii waaqayyoon har'aan nu ga'e maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Waaqayyoo baay'ee nu gargaaraa jira jechuudha. Har'a sabdii qabna. Waaqayyoon abdatamaa waaqayyoodhaan abdiidhaan eegaa isin jenna. Gooftaan bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Ulfaadhaa dhumarratti hin kadhanna waan ta'eedhaaf yoo dandeessan nama dhumaatti hordofuu yaalaa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf kallattii dhumaanii laphee keenya sassaabnee qalbii keenya guutuudhaan itti waaqayyoodhaan waaqeffachuu hin jalqabne jechuudha. Waaqayyoonni nagaa nuu kenne maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Sagantaa keenya itti fufna jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa galaa jirtu manni keessan jireenyi keessan haa eebbifamu. Isiniin kadhadha jechuudha. Isiniin kadhadha waaqayyoo yeroo nuu kenneera waan ta'eedhaaf. Laphee keessan qopheessuudhaan waaqayyoodhaan abdiidhaan eeggadha. Inni nama hin ganne nama hin dhiifne maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Mee waaqayyoodhaan na duukaa kadhadhaa isin. Haleelooyaa. Haleelooyaa. Kan nama dhibu keessa waaqayyo irraa hambifatee miti kan inni nu jaallate. Irraa hambifatee miti kan inni waan nu godhuu barbaade isa qabu ilma isaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin nuuf kenne. Irraa hambifatee jaalala irraa hambifataa nuun qabu waaqayyo. Waan irraa hambifataa wayii nuun qabu. Narraa ba'aa wayii hin qabu waaqayyo. Hunduma waan qabu nuu kenne jaalala dhugaa. Jaalala irraa sharafamne. Jaalala irraa fudhatamne nu jaallate gooftaan maqaan isaa ulfaatu. Haleelooyaa. Yaa waaqayyo yeroo kana kan nu kenne saatii kana kan nu kenne si maqaan kee kan ulfaate haa ta'u. Waan baay'ee darbine kan nu ittiin har'a geenye yaa gooftaa koosituu nu gargaaraan harki kee nu gargaaraan har'a geenye irra maqaan kee ulfaatu. Namni nu gargaaree miti eenyuyyuu nu bukkee dhaabbatee miti situ yaa waaqayyo gooftaa qajeelfamni har'a goo keenya sirraa waan ba'eedhaaf waan baay'ee darbine har'a geenye irra maqaan kee ulfaatu. Amma dubbii kee kallattii barbaadde yaa waaqayyo gooftaa dubbadhu. Hidhaan nurra jiru nu hiiki waan sodaa obboloonni koo keessa jiran keessaati qabi isaan baasi. Jajjabina kenniif haleelooyaa nana mana dubbii keetti nana mana sagalee keetti nana mana sagaleen kee akkanni nama fayyisu sagaleen kee akkanni nama dhaabu sagaleen kee akkanni yaa waaqayyo gooftaa waan haaraa keessa nama galchu sagaleen kee akkanni waa uumuu danda'u nana mana tokkoon isaaniitti yaa waaqayyo gooftaa ko galgala kana maqaa Yesuus Kiristoosiin gammachuun eebbi waan haaraan maqaa Yesuus Kiristoosiin haa ta'u. Wanti haaraan mana isaaniitti haa dhalatu maqaa Yesuus Kiristoosiin mana isaaniitti haa dhalatu. Wanti nu jeequ yoo jiraate maqaa Yesuus Kiristoosiin kan cabe haa ta'u. Laphee namarraa haa cabu sammuu namarraa kan cabe haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin yaa waaqayyo gooftaa waan haaraadhaan gara keenya kottu. Laphee ijoollee keetti bu'i jireenya isaaniitti bu'i oddoo itti hidhaan dhimmi isaanii hidhametti yaa waaqayyo gooftaa ati itti bu'i. Yoo ati itti buute yoo ati yaa waaqayyo gooftaa irratti dubbatte galgala kana isaanii kamuu danda'u galgala kana isaan jijjiiramuu danda'u. Hidhaan hundumtiyyuu siif hin hiikama wanti hundumtiyyuu siif hin danda'ama. Galgala kan harka keetiin yaa waaqayyo gooftaa akka isaan gargaaru dhimma tokko isaaniitti akkatti darbitu siin kadhadha maqaa Yesuus Kiristoosiin ati dhimma isaaniitti darbu. Malaashee kabuu soko birootaa bee baabaa bashiilaroo tokko mama haleelooyaa. Amma faarfannaa kana waaqayyoon faarfachaa itti fufna jechuudha. Waaqayyo nu kadhatama nutti dubbata. Yeroo gabaabaa qabna waaqayyo hojjechuudhaaf hamma libsuu ijaartu waan barbaadeen godha. Ba'aa sirra jiru sirraa darbachuu hin danda'a. Hidhaa sirra jiru sirraa kutuu hin danda'a. Waaqayyo hojii hojjechuudhaaf ilaala ija keessan ammasin olirra libsitan ol qabdanitti waaqayyo wanta barbaade hojjechuu danda'a waan ta'eedhaaf laphee keessan qopheessaati jajannaa keessa laphee keessan qopheeffadhaan waaqayyo akka namaa miti akka haalaas miti waaqayyo isa gararraadha si jaallata na jaallata waaqayyo maqaan isaa ulfaatu faarfannaa kana laphee keenya qopheessaa ittiin faarfachaa sagalee waaqayyo hin dhageenya jechuudha. Baay'ee isaa isiniin kadhadha sagalee gabaabaatti dhageenya jechuudha. Gooftaan bara keessan eebbisu eebbifamaa. Malaashee takka.
Hallelujah. Duguma yul finni kenya waaqayyo malee hin jiru. Haalli nu odeessa waan nu keessa jirru nu odeessa. Garuu nu ulfeessu. Ulfinni garuu kan inni ittiin jiru waaqayyo isa tokkicha duwwaa. Kan dubbatee hin sobne kan iddoo isaa jiru amanamanaan kan galgala dubbatee ganaman galagallee waaqayyo duwwaa. Yoo haala ilaaltan ganamiif galgalli tokko hin ta'u. Hin gaggalagala. Waaqayyo garuu amanamaadha. Kattaa isa nu ittiin jajannu isa nu ittiin mixxinnedha. Maqaan isaa ulfaatu. Mee Saamu'eel isa dura boqonnaa 2 lakkoofsa isa dirraan isinii dubbisa akka jedhama sagalee kana beektu waan ta'eef gabaabaatti isinii dubbiseetan isiniif kadha waan ta'edha. Sadi of tuulummaan keessan hin baay'isinaa of jajuunis afaan keessan keessaa hin bayin. Waaqayyo gooftichi beekaadha. Hojii namoota hundumaas miijana irra kaa'ee ni ilaala. Haleluuyaa. Waaqayyo waa'ee kee beeka. Mata duree jedhu irratti galgala kana sagalee waaqayyo nuuf kenne kana hirmaan. Waaqayyo waa'ee kee beeka. Nui yeroo tokko maal goona beektusin akka namni nu beeku yookiin immoo wanti keessa jirru akka nu beekamu barbaanna. Kadhannaan keenya illee akka nu beekamu barbaanna. Iyyanni keenya illee nama duratti akka nu beekamu barbaanna. Waan nuyi goonu hundumtuu isa beennu isa hin beekne durattiti akka nu mul'atu nu beekamu barbaanna malee baay'inaaniti gara isa waaqayyo kana fuuldurattiti iyyine akka nuuf deebu yookiin immoo akka sirriitti nu beekamu nutti isin fakkaata. Waan namni yookiin immoo hiriyaa yookiin firri nutti dhiyoo jiru fakkaata malee waan waaqayyo irra caala nutti dhiyoo jiru nutti hin fakkaatu. Haalli tokko gaafa namatti dhufu waanuma waaqayyo nama hin beekne yookiin immoo keessa waan namni keessa jiru hin beekne wayii namatti fakkeessa. Garuu akkas miti. Waaqayyo beeka. Waaqayyo beeka. Haala nuyi keessa jirru beeka waaqayyo. Wanta nuyi goonee dhumne beeka waaqayyo. Waan nuyi isatti mannee dhumne beeka waaqayyo. Waan nuyi isa kadhanne beeka waaqayyo. Wanta nuyi isatti dubbanne beeka waaqayyo. Inda'u macaafa keessaa maal jedhama? Fuulli keessan iyyuu gaafa isan waa'ee keessan akka isa kadhattan yookiin immoo isa garaa keessan itti himattan san gaafa waaqayyoon kadhattanii fuulli keessan iyyuu hin daalachaa'in. Maaliif yoo daalachooftanii jettan namatu isin irratti bara. Wanta isin keessan jirtantu isin irratti waan baruufiti fuula keessan dibadhaatii miiccadhaa fuulli keessan akka hin beekamnetti. Kana jechuun maalidha beektusin waaqayyo wanta isin gootan nan dhagaa yookiin immoo beeka jechuusaati. Amma nuyi gaafa nuyi waaqayyoodhaan kadhachuu barbaannu har'a kadhannaa kooti jenneetuti miidiyaatti baaneetu wantoota garaatti itti posti goonee himna. Waaqayyo immoo isa kana hin barbaadu. Dhuunfaa isaatti si dhaga'uu barbaadu. Wanta ati gootu kana wanta ati dubbattu kana waan beekuun sirriitti waaqayyo immoo madaalliirra kaa'eetu dhugaa geessu wanta ati keessa jirtus wanta ta'uu malaas hundumayyuu waaqayyo kaa'ee ilaaluu barbaada waan ta'eedhaaf isa kanatti baay'ee isaa hin gammadu waaqayyo. Meekotta akka jedhe iyyoo wanti hundumti iyyuu gaafa isa jalaa cal jedhee jedhu iyyoo boqonnaa 23 yoo ilaaltan ijoolleen isa galanii wanti hundumti isa galee haalli inni keessa jiru hundumti iyyoo hin fakkaatu ture. Garuu iyyoo bakka jedhe namni qajeelaan waaqayyo wajjin dubbataa ta'e. Haa dubbatatu iyyuu malee yeroo iyyoo isa barbaadetti waaqayyoon barbaadetti waaqayyo isaaf hin mul'anne ture. Bitaan mirga isaatti deeme isaaf hin mul'anne gaafa bitatti galu achiin hojjetu ture isaaf hin mul'anne jedha macaafni qulqulluun. Garuu iyyoo bakka jedhe waaqayyo waa'ee koo beeka jedhe. Ilaa waaqayyo waa'ee koo beeka jedhe.
haala keessa jirtu waaqayyoon komatiin ofiisiin komatiin hanasiin komatiin waaqayyo waa'ee kee beeka malattoo soko malato elaamee obboleettiiko hin fakkaatu gaafa aduun dukkanni dheeratu waan baruu namatti hin fakkaatu. Hallelujah. Wanti keessa jiran langama karaa deema waan nama dhumu namatti hin fakkaatu gaafa dadhaban waan gaan namatti hin fakkaatu. Garuu sittanima waan haala keessa jirtuun wanta keessa jirtuun abdii keen kutatiin ofirra gatteessee jirta ta'eyyuu halliyyuu sitti cime jira yoo ta'eyyuu siif ergaan qaba waaqayyo waa'ee kee beeka matoo soko mala irran deebi ammayyuu waan keessa jirtuun ofiis hin madaalin waan siin jedhin waaqayyo hojii kees waa'ee kees beeka. Kan nama dhibu keessa namni jal'aan tokko gaafa jallina godhu gaafamee dhaqee nama ajjeessisee amma fakkeenya nama ajjeessisee waan barbaade godhee galeellee namnumti galee waaqayyoon karatu nama mattanii yaaddu jiraam har'a siyaana kan waan keenya keessa jiraam dhaqee nama si gurguree kee wanta namni keessa jiru godhee galee namni waaqayyoon hin karanne jira jettanii yaaddu jira hin karata tokko. Maqaan laalawaan hatee galeellee namni waaqayyoon karatu hin dhabamu kan nama dhibu keessaa bara siyaana jira inni kunis garuu kan si dhibu keessaa waaqayyo beek iddootti oltes beek wanta ati keessa jirtus beek mana ati keessa jirtus beek waan ati qabattee jirtus beek wanta ati gochaa jirtus beeka waaqayyo haleluuyaa si beek haleluuyaa garuu gaa waaqayyo mee akka lamaaniti ammoo bakka kaabusee nama najjeesu waaqayyo kan nama dhibu keessaa araaraaf hin ariifata dheekkamsaaf garuu suuteedhaan malee araara isaatu nu baay'eedha malee gaarummaa isaatu nutti nu baay'eedha malee gaafa jallina koonee gallee waanuma waaqayyo gaafa nu dhiisu waan nu milkoon itti fakkaatu miti isa kana miti waaqayyo beek otoma beekuu nu laala waaqayyo. Nulan, hallelujah, nulan. Matani kulman inni jallas hojisa si jallinat tafu. Inni kajelas hojisa se kajelat tafu. Isan gam toko garu hojisa ni nargatue. Bek wakai. Yana toko nui gamba wakayo jinjiran nu gamba jallan toko ke nudura darbe wan barbade jano jallo taf tayera ana bugaru wana wakayo dani wakebat du fiti kun anko garu nantan wanda ni gezen jiru nantan nama jalla wajin madal haleluya jallan gati zabura tayra kan ke garu nama kajelana wakayo ni ne dayo tae gatiin ke waqabira sirritti waan maqaa qabu waan gatii qabu gubbaatti waan si kokot kabajiisu lafarratti waan si kabajiisu waaqayyo harka isaa keessa siilaatu malee nama jallaa gadi si gochuuf miti waan jalloota gadi si gochuuf miti miilla isaanii gadi si gochuuf miti haala gadi si gochuuf miti waaqayyo sitti nama dhageeffadhu matoosee amaama. Namni jireenya nama jallattiti hinaafu inneedha macaafni qulqulluuni akka nama cubbamaa wayiitti ilaala jireenya nama jallaa hojii isaanii wajjin baduudhaaf jiru waan keessa jiran wajjin baduudhaaf jiru dorgommiin keenya nuyi garuume nama jallaa wajjin miti dorgommiin keenya kan nama Kenya, hallelujah. Isa kana hunduma mo'ee darbe, hallelujah. Isa ilaalaa deemuudha malee, isa buldooti ilaalaa deemuudha malee dorgommiin kee isa dhaqee karaa kee dhaabbatu miti. Ila siifi ila yaa nama waaqayyoon eeggataa jirtu siif guyyaatu sii dhufa, bareetu sii dhufa, garuu jallootatti hin dhufa, guyyaa hamaatu itti dhufa jedha macaafni qulqulluun. Gaafa dhufu ati immoo hin burraatta haleluuyaa ati immoo lol jetta jireenya kee tol jedha jireenya keetii kamaata baya keetii kamaata maqaan isaa ulfaatu mee macaafa kanatti sin deebisa akka Hannani nama waaqayyoon beektudha Hannan nama waaqayyoon sirriitti lapheen shi waaqayyoon banamaa Hannan nama waaqayyoodhaan sirriitti eeggattudha. Hannan hin kadhatti hin eeggatti waaqayyoodhaan beekti. Garuu gaaf tokko kan nama dhibu keessaa Hannan moo gadameessa ishii kan cufe waaqayyoodha. Yeroo tokko waaqayyo
Wangari wangudda si gochuu yoo nu yoo barbaade waaqayyo ishee xinnoo si duraa zoor godhu. Si duraa dhoksa. Maaliif ishee maxinnooti nutti to'a waan ta'eedhaaf waanuma gatii hin qabne waanuma maqaa hin qabnetu nutti tola waan ta'eedhaaf qabeenya waaqayyo naa kenneera inni lafa dhiituu barbaanna waan ta'eedhaaf. Si ulfeessuu yoo barbaade waaqayyo si kabajuu yoo barbaade waaqayyo waan maqaa qabu sii kenna waaqayyotu. Waan maqaa qabu si maalloo nagar waan maqaa qabu waan seenaa qabu jireenya seenaa qabu wanta seenaa qabu waaqayyo jireenya namaa irratti hojjechuu barbaada. Meena duukaa naan iddoo waaqeffannaa immoo Shiilootti ol hin ba'e. Ilqaanaan abbaan manaa ishee amanoota lama qaba. Hannaa fi Piniinaa qaba. Piniinaani ijoollee baay'ee qabdi jedha macaafni qulqulluun laala. Hannaan immoo tokkoyyuu hin qabdu. Kali waaqayyoodhaan kadhatu kan waaqayyo sirriitti itti dhiyoo jiru Hannaadha. Kan akka barbaadetti isheedhaaf ta'u garuu Piniinaadhaaf ta'a. Haleluuyaa. Yeroo tokko tokko nu hin hojjenna. Kan nyaatu immoo kan biraan. Yeroo tokko tokko nu waa goona kan fudhatu immoo kan biraan. Waan baay'een si murate hin beeku. Yeroo tokko tokko kan karaa qajeelchusi kan itti galu immoo kan biraan. Dhiisi haleluuyaa. Dhiisi haa ta'u. Gaarii gootee taanaan haa ta'u dhiisi. Waan gaarii gootee taanaan dhiisi. Har'a ta'e bor ta'uu isaan beektu malee waaqayyo waan maqaa qabu waan si kabachiisu qabasiif. Waan guddaa ilame waan guddaa waan gati jabeessa laatsoo tokko mamalakii abaabaa waan akkasii qabu. Gaaratti wal ba'u galateeffannaadhaaf wal ba'u. Isheen sun haadha ijoollee baay'eeti. Isa iyyuu ijoollee baachisanii ijoollee qabsiisanii gara Shiilootti ol ba'u. Otoma deemtu immoo aannan hin boosi. Gaaf tokko akka jedhe abbaan manaa si. Aannan ennaan maaltu si boosisa siini? Ani ijoollee torbarra siif hin caalu. Ayi haleluuyaa haleluuyaa. Maal sii godha namni? Maaltu isa dhibeessa? Innoo yoo barbaade ishee sanarraas ijoollee qaba. Namni mee keessa namaa hin beeku. Ala kee ilaalee sirratti dubbachuu danda'a. Ala kee ilaalee waa dubbachuu danda'a. Haleluuyaa. Akka nama ati gatii hin qabneetti si ilaaluu danda'a. Iddoo ati jirtu ilaalee waan ati keessa jirtu ilaalee yeroodhaaf guyyaa eeguudhaaf jettee wanta ati keessa jirtu eeguudhaaf irra dhaabbateetu isa deegaa jirtu irra dhaabbatee waan baay'ee siin jechuu danda'a. Garuu kan kee akkas miti. Garuu mee kan kee akkas miti obboleetti obboleetti koo kan kee akkas miti. Ammayyuu taanaan siif guyyaan jira. Haleluuyaa. Jecha namaatiin abdiin sin bu'in. Jecha namaatiin mogoleen sin bu'in. Kan kee ammayyuu harka waaqayyoo keessa jira. Ilame dursee harka waaqayyoo keessa jira. Maal sii godhanan? Ijoollee torbarra siin caalu. Ay jecha namaa. Ilame. Hay arraba namaa. Hay dubbannaa namaa. Waaqayyo baga akka namaan ta'in. Otoo anum keessuma otoo waaqayyo akka namaa ta'e yoona awwaalame iddoo awwaala koyyuu moolameera. Waaqayyo garuu akka namaa miti. Yaanni isaas adda. Haleluuyaa. Wanta inni godhus adda. Hojiin isaas adda. Haleluuyaa. Kan kee adda. Nagaa mana kee adda. Hojiin harka keessa adda. Dhugumaatti Yesuus adda. Haleluuyaa. Kan inni marbataan. Kan waaqayyo adda. Ittiin hirkatiin. Amma obboleessa kee haa ta'u obboleettii kee haa taatu ittiin hirkatiin. Sigana ittiin hirkatiin. Haleluuyaa. Kan singanne garuu waaqa isa tokkicha. Abbaa keenya mootii isa barabaraati kan singanne. Malashoota kee. Inni singatu sin dhiisu. Inni amanamaadha. Isatu dhugaadha. Isatu sirriidha. Isatu waan gaarii qaba. Isatu waan sirrii qaba.
Maqaan isaa ulfaatu. Inna siin caalu innaan kana jedhummoo namni naman kanaan ta'u yoo jettan Waaqayyo namaaf namuma kenne. Garuu nama kennes namarraa immoo eeggadhaa. Nama Waaqayyo namaa kennutu jira. Nama seexanni sitti ajaju immoo jira. Nama akka seexanarraa Waaqayyo ammayyuu si haa qabu. Waaqayyo yoo si eegedha. Yoo dhuguma sodaa isaatiin wanta Waaqayyo ajandeesse si kennedha. Namni karaa kan inni si ta'uu danda'u. Namni kan inni si gargaaruu danda'u. Yoo kana caalaatti si harkaa nyaatee si nyaata. Bineensa waan ta'edha. Bineensa si jaamsayyuu. Si jaamsa. Iddoon taanitti si ajjeesuu danda'a. Si jaamsa. Kanaaf itti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan kenne namaaf Yihuudaadha kan kenne. Yihuudaa kenne waan biraa sitti hin fakkaatiin namoo lagaa ba'e miti namatu kenne. Waaqayyo garuu hamaatti isin kenne. Waaqayyo garuu jal'aatti isin kenne. Ani ijoollee torbarraa si hin caalu ennaan hin quufne annan. Hin quufne. Keenya hin farfatan. Ofumaa namni odeessa malee ulfinni hin jiru Waaqayyoon malee. Haleluuyaa. Oduu sitti odeessaa oola. Oduu sirraa gurrarraa waa sitti odeessaa oola malee waan siin godhu. Kan odeesseen sobne garuu dubbiinsaa dhugaa kan ta'e Waaqayyoodha. Maqaan isaa ulfaatu. Maal sii godha sobaan guutuu kan addunyaa sobaan guutuu? Seexanni sobaa namni siin sobaa waa baay'eetu soba. እውነተኛ አምላክ ግን ሰማይ ላይ ያለው ኢየሱስ ክርስቶስ ብቻ kan singane kan sinsomne isa duwwaadha. Mena dokaadha. Annan garuu ittuma fufte. Garaashii guutuudhaan ittuma fufte. Haleluuyaa. Lapheeshii guutuudhaan ittuma fufte. Haleluuyaa. Gargaarsa ishii nama biraa kan isheen eeggattu otoo hin taane Waaqa biraa eeggatti. Imimmaan si facaasa. Isheen sun hin tutti. Asiin kun hin tuqa. Imimmaan haga malee imaanaan nyaatu. Galmeersee kaa malee inni seenaan dagatu. Imimmaan haga malee imaanaan nyaatu. Galmeersee kaa malee inni seenaan dagatu. Maladala bola baba. Imimmaan haga malee imaanaan nyaatu. Galmeersee kaa malee inni seenaan dagatu. Waaqa imaanaa nyaatuun qabnu nuyi. Waaqa gatii namaa baasuu qabna nuyi. Waaqa dhugaa namaa baasuu qabna nuyi. Waaqa namaaf dubbatu qabna nuyi. Waaqa imaanaa nyaatu. Maki asoo larrashee ladadadadada. Ittuma bufte gara shiilotti ol ba'an. Ol ba'anaan lamfa shiilotti ol ba'an. Ol ba'an. Gaafa ol ba'aniidhaan iddoo galataa isaanii gahan. Annan bu'aan arganii finiinaan faa kolfaa dhaqanii. Isaan dhimma maal qabure? Dhugaan kan nyaatame yoo. Dhugaa osoo qabduu kan miidhamaa jiru haannaadha. As keessa iyyuu jirta laata dhugaa qabdu kan miidhamaa jirtu. Dhiisi Waaqayyo gara kee hin dhufa. Waaqayyo dhugaa kee fidee hin dhufa. Waan isa caaluun waan maqaa qabuun dhufa Waaqayyo. Haleluuyaa. Afaan qabachiisa waan ta'eedhaaf Waaqayyo gaafa gara kee dhufu afaan qabachiisa. Dhugaa dhabee har'ayyuu taanaan kan foqoqu, kan boo'u, kan waa baay'ee ta'ee jiru, kan iddoo baay'eetti galee jiru nama baay'eetu jira. Dhugaa dhabee har'ayyuu taanaan kan boo'aa jiraatu, kan waa baay'ee ta'aa jiru, waa baay'eetu jira. Gaaf tokko, haleluuyaa, guyyaa tokko garuu Waaqayyo dhugaa kee hin baasa. Bar tokko, guyyaa tokko garuu Waaqayyo dhugaa kee hin baasa. Matashi kabosso kuproda baba laki ashila. Lakosso kuproda baba kiama mana toko mama shila rada baba. Haleluuyaa. Gaaf tokko guyyaa tokko garuu Waaqayyo dhugaa kee hin baasa. Na duukaa ta'a. Innaan otoma jedhanii shiilotti ol baanga. Shiilotti ol baan annaan fa shiilotti ol baan. Haleluuyaa. Ol baan gara gubbatti ol baanii gaafa jedhanii isaanii hin faarfatu.
Isaan waan garaa isaanii godhu. Isaan wanta itti tole godhu maqaan isaa ulfaatu. Aannan garuu wal kaatee boossi. Yeroo namni kolfee taphatutti yeroo namni waan baay'ee yerootti aannan garuu hin boossi turte. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Hin boossi. Inni maasheenaan. Eeliin achi ol ka'ee tuluba waan ta'eedhaaf. Ati sagantaa keenya mabballeessitaa yoo hin machoofte ta'e of keessaa gadi hin baaftu. Dhugaa isaa jedhe namichis. Maaliif beektu sin iddoon sin iddoo galataati malee iddoo gammachuuti malee iddootti dhaabatanii bu'an hin turre. Dhugaa isaatiinis. Lakkii yaa lubaa wanta siin galleetu jira. Ani wanti na boosisu machii miti. Waatu garaa koo keessa jira. Wanti garaa koo keessa jiru Waaqayyo ta'u akkuma nama mucaa naa kenne. Waggaa kana dhufee isiniif kenne. Mana Waaqayyootiif kenne natti tola ture. Naan egaa akka hiree akka amantii keessiif haa ta'u. Haleluuyaa. Egaa isaan booddee aannan akka jette. Yaa Waaqayyo isa qulqulluudha jette. Eenyuyyuu ilaa gaafa Waaqayyo ishee yaadatu. Gaafa Waaqayyo gara aannaa dhufu. Gaafa Waaqayyo ishee irraa dhufeetu hiphoon ishee hiiku. Gaafa Waaqayyo dhufeetu ishee gargaaru. Waaqayyo isa qulqulluudha kan akka isaa hin jiru jette. Lama yaa warra of tuultotaatti afaan keessan qabadhaa gad taa'etti. Haleluuyaa. Waaqayyo meette warra of tuulan gad hin qaba jette. Warra gataman garuu as waliin kaasa jette. Zaadi Waaqayyo ko beekaadha. Ilaa isaan haati ijoollee torba beelaanii laabbu'aniiru. Waaqayyo garuu garbittii si yaadateera. Haleluuyaa. Matasi kabababa. Waaqayyo si yaadata. Maal jedha mul'ata Yohaannis keessaa. Ani jedhe si beekayidha. Garaa kee beekayidha. Ilaa ani si beeka. Garummoo jedhe nan ganne nan dhiifne ati. Kanaaf jedhe balbala banamaa eenyu tokko cufuu hin dandeenye. Ani sii kenneera. Maqaan isaa kan ulfaate. Gaafa Waaqayyo si yaadatu maqaatu sirraa ka'a. Seenaa keetu geeddarama. Iddoo keetu geeddarama. Dukkana keetu ifa. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Waaqayyo garuu waa'ee kee beeka. Meekkeedha sinu Waaqayyo waa'ee koo beekaedha. Waa malee afuurri Waaqayyoon kun nan dubbachiisu. Garuu asumarraa kan hirmaataa jirtan nama baay'eedhaaf yeroon kun guyyaa narraa kaasee guyyaa galataa hin ta'anaan jedhe Waaqayyo. Mashikaatoo si'aama. Maaliif beektaa? Waaqayyotu harkisee si baasa waan ta'eedhaaf. Waaqayyotu si gargaara waan ta'eedhaaf. Waaqayyotu karaa sitti agarsiisa waan ta'eedhaaf. Amma gara kadhannaatti darbuuf jenna. Kadhannaa siniin kadhadha. Na duukaa buutu waan ta'eedhaafiti. Na duukaa bu'aa ariifadhaatti na duukaa bu'aa isaati gabaabaa waan qabnuufiti. Damnee xumuruutu nurra jiraata waan ta'eedhaafiti. Yeroo kanaa booddee garuu akka nama baay'eedhaaf keessuma alasirraa kan hirmaata jirtan nama 5 yeroon kun yeroo kanaa booddee yeroo galataa yeroo itti Waaqayyo gaanfa keessan ol qabu ga'eera maqaan isaa ulfaatu. Mashika boossa siniin kadhaa. Dhuguma Waaqayyo si gargaara. Dhuguma Waaqayyo si baata. Dhuguma Waaqayyo laadashita koota. Dhuguma Waaqayyotu si gargaara. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Amma faarfannaa kana dhaggeeffataadhuma. Afuura kadhannaa keessa taanee Waaqayyoon isin kadhadha daddafa miliqxan argisiistu yeroo asirra maqaa keessa waan ta'eef.
La rasheta kose kaba baba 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 shila rodo soka baba makan sakanul fatihato amma gawa kayon isini karat ila askes lubbu tokko tu jirta afur kulkullun lab ekorrawa ka ajira wantena balbala akka waaqayyo si banu barbadda balbala akka waaqayyo si banu barbadda balbala mali akka embe garu amma garu untu inuma dibda garu sitti jabata fuldir ke yafalal to sitti jabata garu otoma waaqayyo barri wayimmo barri matokko na abana tae otoma barri esati ilantu kan waaqayyo na abana tae animma jettetu hasota barrimti akkasi banu barbad barri mali akka embe bar eenyu akka ta'e waaqayyo nutti himu garuu lubbuun tokko as keessa kan jirtutu jira mee lubbuun ana lakkoofsa lama na argisiisi siin kadha lakkoofsa lama na agarsiisi dafi lakkoofsa lama na argisiisi lakkoofsa lama na argisiisi balbala waaqayyo akka inni na banun barbaada jetteetta dafi lakkoofsa lama na argisiisiin karadha waan ta'eedhaaf mashita koosoko mama harruma bana waaqayyo kan nama dhibu keessa warri dhagaa jirtan waaqayyo harraa kaasee namoota baay'ee nama galataa godha waaqayyo na argisiisi lakkoofsa na argisiisi haleluuyaa maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin kan kee habbanamu maqaa Iyesuus Kiristoosiin kan kee habbanamu lakkoofsa lama nan argisiifne darbu kooti nan argisiifne dhagaa jirtu ta'een beeku lakkoofsa haleluuyaa la shoko boko maradoko baba ila waaqayyotu balbala kee bana karaa sii baasa waaqayyotu galgala dubbadheera maqaa kee asirraa baasuun natti hin tolu waaqayyo si haa eebbisu warqina si nagara waaqayyo si haa eebbisu waaqayyo dhuguma balbala kee hin banaa banuu duwwaa miti wantati keessa jirtu keessa si baasa iddoota jirtu si baasa waaqayyo nama galataa si godha danqaa dura kee jiru kana waaqayyo gooftaan hin kaasa mataa soko proota baba si calluma jalaa barreessa maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u maqaa Iyesuus Kiristoosiin habbanamu nasheta kotoko baba kia baba maqaa Iyesuus Kiristoosiin habbanamu akkuma amantii keessa sinidha waan ta'eedhaaf ila haleluuyaa maqaa Iyesuus Kiristoosiin habbanamu nasheta kotakia warri ergaan kun lakkii kana eenyuyyuu miti ergaan kun kan jettan immoo lakkoofsa sadi barreessa kan nana mana waaqayyo barriinaa bana an dhugaa baatoodha kan jettan lakkoofsa sadi barreessaan argisiisa lashota ki abo sokoma ergaan kun kan kooti adda baafadheera kan jedhu lakkoofsa sadi na argisiisa meta ki ababa lashoka barato soko barada baleera maqaa Yesuus Kiristoosiin baleera maqaa Yesuus Kiristoosiin baleera maqaa Yesuus Kiristoosiin baleera maqaa Yesuus Kiristoos oh haleluuyaa dhugaa baatii baay'ee gaarii qabna keessuma obboleettiin baay'ee gammaddee amantee amma isaatii kanatti ergaa kana fuute sirra darbeeyyuu nama bira hin gargaara waaqayyo nama galataa si godha dhuguma immoo amanteet sirriitti amanteetta dhugaa bayii hin argita waa waaqayyo hojjetu haleluuyaa waaqayyo si haa eebbisu tigisti mulgeetaa waaqayyo si haa eebbisu keessuma nama sadi irratti ta'eera wanti kuni nama sadi irratti ta'eera maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u barri karaa kamii akka ta'e hin beeku nama sadiif ta'eera barriin kun keessuma barriin danqaan ture lubbu tokkoof galgala kana banameera naan jedha waaqayyo ilaasuma keessa warruma jirtan kana keessa nama sadiif guyyaa sadii gidduutti jedhe waaqayyo lakkoofsa sadii barreessaa kan hin jedhe kanaafedha guyyaa sadii gidduutti
balbala banamu yookiin wanta dhaga'amu tokkotu jira warra nama dubbadha keessa nama sadiif gidduudhaaf dhugaa baay'inni isinaa waaqayyo dhugaa baatu si godha mashita tokko mara tokko mama ani waaqayyo otonni jireenya korratti waa godhe ani immoo nama galataa ta'uun barbaada waaqayyoof galata dhiyeessuun barbaada nakaddu dubbadhu narratti taana nama na kan jettan lakkoofsa tokko barreessa mashita kosoko mama waaqayyo jireenya korratti waa godha ani immoo nan galateeffadha namni jedhu lakkoofsa tokko barreessa maatoo soko muraate kababa amana gaddafa yeroon qabnu waan ta'eedhaaf bilashita kosoko birooda kiyaa baba mekaseta kola barra doka mama nama galataa si godha waaqayyotu nama galataa si godha nama galataa taat laseta kosoko birooda kiyaa baba hallelujah hanna waaqayyo nama galataa si godha waaqayyo nama galataa si godha ola takia ifama tokkinya na ega taayitu jedha asirra maqaan kee na barreessite taayitu ila taayitu waan si hammeessitu jira baay'ee wanta wallaansoo siin qabutu jira hammeessituu qabda baay'ee waan si hammeessitu qaba waaqayyo akkas naan jedhaayira waan si hammeessu sanarratti harka koo ol kaafadheera siif garuu dhugaan baasu tokkon qaba dhugaan siif almaa dhugaan kee bakkee baa waaqayyo ulfina guddaa tokkotu dura kee jira taayitu waaqayyo ulfina guddaa tokkotu dura kee jira jedha malashota kee ababa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos nama galataa ta'a maqaa Yesuus Kiristoos nama galataa ta'a no sokoma baba dhuguma waaqayyo isin waa godha as gidduudha waaqayyo nama galataa kan inni godhu waa godhe nama sadiitu jirtu naan jedhaa jira furri waaqayyo sirriitti natti maayira waan ta'eedhaaf baay'ee natti maayira nama sadiitu waaqayyo maal akkasini godhu hin beeku garuu kan galateeffattan sirriitti nama galataa kan taatan namoota sadiitu kana gidduu jirtu ameen haleluuyaa nama galataa taata mashoko tokko baba ati alana nama galataa taata oh haleluuyaa eenyu akka ta'e hin beeku kalee keetu baay'ee si dhukkubaa jira baay'ee kalee keetu si dhukkuba amma guyyaa marraallee sitti dhagahamaa ture kalee keetu sitti dhagahamaa jira baay'ee si dhukkubaa jira kalee keetu baay'ee si dhagahamaa jira kaleen kee kun kan inni si dhukkubu gara mirgaa keerraan baay'ee si dhukkubaa jira lakkoofsa lama naa barreessi dafi lakkoofsa lama naa barreessi dafi si kadhadhee darbuun barbaada waan ta'eef kaleetu si dhukkuba natti argamaa jiru darbuufan jedhaa jira waan ta'eedhaaf mashikabo kabo soko protaki ababa shilarada abo sake ababa baay'ee si dhukkubaa jira kalee kee gartokkotu baay'ee si dhukkubaa jira dafi obboleettii tokkodha dafi sitti deddeebi'a waan ta'eef lakkoofsa lamanatti mul'ataa jiru maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyi maqaa Yesuus Kiristoosiin oh lada seka baba daf la kosna tamulatan jiru dafi fayyita wante la kosla ma barresi oh haleluya waqaye si ayebis ebi fami haleluya ola seta koso ko baba fayyi maqaa Yesuus Kiristoos amana undum tikesano amana nama fille amana kiyadoti obulettinan akkuma lama kan na barreessitee jirtu waaqayyo sirraa kaasa waan ta'eef keeyadhu harka kee fuudhee ofirra keeyadhu lafa keelee kee irra harka kee keeyadhu daafi si fayyisa dhugaa baatuun si godha waaqayyotu si fayyisa waan ta'eedha adaraa kee godhadhu kaa ofirra godhadhu kaa dafi buleetinan ofirra godhadhu naataa si kaboosa kiyaa baba godhi amantiidhaan fayyi maqaa Yesuus Kiristoosiin laraa sheekaa baba fayyi maqaa Yesuus Kiristoosiin bakka harki waaqayyoo itti si darbeera dila soko proda kiya baba shila rota kiya baba nagaate namaaf laatu isa fiirri kennu miti kan qabeenyi kennu miti kan kee addaa nagaate namaaf laatu isa fiirri kennu miti kan qabeenyi kennu miti kan kee addaa Kanke adda nagaa mana kee adda hojii harka kee adda
Dogoma ti Yesus adan madato koboki ababa haleluya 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 iddo majirtan jirada tarke kesa rasha wan haram mana kesa nittato jirenya kesa niratu hajajer maka Yesus Kristus ina hajajer ebba kesa kan kabe jirenya kesa kan kabe naga kesa kan kabe maka Yesus Kristus in hajabu maka Yesus Kristus in la rada hajabu maka Yesus Kristus in hajabu maka Yesus Kristus in hajabu maka Yesus Kristus hajabu maka Yesus Kristus sirra hajabu direnya kerra hajabu maka Yesus Kristus hajabu baraker hajabu karaker hajabu maka Yesus Kristus hajabu sirra hajabu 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 maka Yesus Kristus sirra hajabu maka Yesus Kristus Waaqayyo jirenya keessan bara keessan haa eebbisu eebbifama Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu sagantaan keenya itti fufaa yeroo isaan keenyu Waaqayyo bara keessan haa eebbisu sinifan karadhaa share gochuu hin dagatina like gochuu hin dagatina irgixanyaa nañ Waaqayyo nama galata sin godha dhugaa baatiidhaaf dhuftu Waaqayyo akkasin dhugaa baatan hin godha afaan ko guutuu Waaqayyo na dubbachiiseera waan ta'eedhaafi Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu hordofaa share gochuu hin dagatina YouTube itti sin darba waan ta'eedhaafi karaa YouTube si like share gochuu hin dagatina Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu jireenya wanta dabalataatiifiti lakkoofsi achirra waan jiruufiti achirra nu bilbiluu dandeessu Waaqayyo jireenya keessan bara keessan haa eebbisu warra kaan allarra kan jirtan ayyaanarra jirtu waan ta'eedhaafi asiillee ayyaana gaarii guyyaa halkan gaarii isiniif haa ta'uun jedha Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu eebbifamaa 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 nagaadhaan Waaqayyo walitti akka nu deebisu nan amana Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu eebbifamaa sin haa eebbisu ameen